akkuma beekamu break news jeetiin live dhufaan eeggadhaa jee isinii waadaa seene oduu haaraya qabannee dhufnee jechuu hiccitii faarsee bulaa haaraya yookaan mufattoota kana maaltu magir godhee lafaa kaasee maaltu iyyisiisee lafaa kaasee dhuguma qabsoo sabaatiif dhimmamanii dhuguma fannoon Oromoo qabachuu deemti dhuguma Eeltiraa fi Wayyaanee wal tahanii Amaaraa fi Kunundi walitti dabalamii gaddeebuu deemamoo maaltu gartee gir godhee lafaa kaase kajuu sabboontonni haa galatoomanii keessaan nuun gahanii jiranii jechuu obboleeyyan kiyya Adaamatti leenjiin kaleessa namoota 60 kennamtee jechuudha. Warroottan sabboontota hidhaman, cafaqaman, qabsoo qeeroo tana dura tarkaanfachiisaa turaniif sigale jeneraalota lamaan kaleessa Adaamatti isinii faarsee bulaan buleeyyii fi madaqoon wal dhabdee jirtii jeetiin isinii poosti godhe. Waan inni anaasa'utan irra guddaa nama waa hubatu nama information keeysoo qabuutu quba qaba malee isiniin galu kanuma kofaltanii faa bira kuttan sigale achirra wal geeysan irra waliin mufatanii jechuu warri gartee buleeyyiin kun tufamtanii jirtanii ummata bira jibbamtanii jirtanii ummanni isin dhaga'uu dhiisee jira akka amma namicha mataa baaldii kanaa fi gannaqaa kanaa maarree isin dhageettiin teeysan gabbuutee jirti saniifuu faarsee bulaa haaraya warra jaawarii dhiheenya qaban warra ummata birattis gartee jaawariif sagalee taana jedhanii naggaadee duraanuu jaawariif sagalee taana jechaa tiishartii gurgurachaa turte maqaa jaawariif fayyadamaa turte maqaa jaawariin dhageettii harkachaa turte warri dur namni tokkoo fi afur laalu gartee maqaa jaawariin kumaatamaan itti dhangala'aa ture beekamtii maqaa jaawariin harkatan kana warra kana gartee mufattoota kana laallee bitu qabnaa maqaa mufattootaan kenneefi jechuu mufattoota namni waliin mufata sigale mufattoonni maallaqni kunis waliin nama buusa wanni gugguurantunis yoo sheer godhuu baata waliin nama buufti beeyta mufattoonni kun irraanfatamanii turanii jechuu warra irraanfatame kana nuu qunnamaa jaaniiti qunnamanii jiranii jechuu kaleessa qofa jeneraal Abbabaa Garasuutii fi jeneraal Haayiluu Gonfaa magaalaa Adaamatti namoota 60 leenjisan biyyatti namoota 60 leenjisanii jechuudha warra gartee qabsoo Oromoo tanatti adda duree qeeroo keessa adda duree ture warroottan gartee biyyatti rakkoo takkaan ignore tahe namoota 60 walii qabaniiti kaleessa leenjisanii jechuudha obboleeyyan kiyya gurra isin calaw warra qabsoo keessatti ati beeytu warra ati goota jettee iccitiitti himtu namoota 60 biyya leenjisa faarsee bulaa ala kanaa already itti ramadamee jira jechuudha itti ramadamanii irra gariin isaanii kanumatti iyyanii irraa quban qabanii garuu namoonni muraasni akka gaariitti ijaaramanii qophaa'anii jiranii jechuudha maaliif kun hundi ta'e maaliif kun hundi carraaqamuun rakkachuun muddamuun maaliif dhuftee jechuudha namicha buloonni harkaa bahee jira especially eega Jaawar Mahammad dubbachuu eegale biiroo keeysaa masraabetii keeysaa mana murtii keeysaa waraana keeysaa poolisa keeysaa milishaa keeysaa sigale kaabineef kaadiree keeysaa namni gungumuu eegalee jira laal wanta kan jala muree isinii hima waraanni har'a raayyaa ittisaa jee namichi kun sheeyxaantichi kun deemuun kun qeeroo dheengadda Jaawar karaa cufsiisuu ture cufti jawwee beeyti jawween takkatti isii beeka warra har'a masraabetii hojjettoota mootummaati jee tattaa'u kana irra guddaan isii ijoollee qeeroo gartee ibidda tanaatu akka taatu dhabdee paartii tana jooyin gootee tattaa'u jirti Jaawar kana nama fooyyeesee laal ana maduro live takarratti waa isiniin jee Jaawarummaan kun waraabeessi bar humna fiin beekuu jette Oromoon hoggimamma Jaawarummaan kunuu dandeetii isaa dandeetii jabina qabu kana firra beekaayi jeetiin amma dura isin gaafadhee ture sigale isin gaafadhee ture so shorar koytee jirti jechuudha qiyaamaan isii qabattee jirti jechuudha
saniifu gartee maaltu nu baasaa janii taanii haasawanii jechuudha. Warra fuula baree kana gartee harree wadalloota dur fe'annu kana wadalloonni kun amma nu gargaaru. Gartee duudinis uratee jira, uummanninis irra naqee jira, garaanis halusni dura babee jira, jarri gartee waan kana faayidaan qabu saniifu warra gartee mufattoota haaree barbaadu qabna janiiti warri dheengadda jaawari maxxanee qaama jaawarii isin jettanii gartee goota keenya gootittii teenya jettanii turtan hunda arra jaawari irra bobbaasanii jira. Ulee takkitti irraa dhumaan lafaa fudhattee jechuudha piipiin. Sigale. Ulee takkitti dhumaan lafaa fudhattee. Namni kun hangam takka jijjiirama hanga dubbatetti hangam takka sigalee shiifti godhe. Hangam takka hiriirri haayaamamu jaan. Hangam takka ololli deeme. Olola deeme kana iyya deeme kana dhugaa takkitti jarrichi as darbuutu daaraa godhee jechuudha. Dhugaan siima. Dhugaa walitti himanii bakka nama dhiite bulu. Adeero gaafa durbar gaafa hoggii jaawar kuwaa maxxanse ampiipii keessaan ture sirriitti hin beeku. Albaatii tana fi qabuu hin danda'u namni hoggii jaawar waa maxxansee jedhe maxxansee hoggii jaan namni albaatii fi qabuu hin danda'u. Gurbaan buruja addaa qaba. Sigalee. Buruja addaa qaban dhugaan siima. Sigalee. Piipiin halkanii guyyaa amma qiyaamaan qabattee faarsee bulaa maraataa hunda gartee wantarraa dhodhooyitee mufattoota kana gartee wanta keessa as guuraa jirti jechuudha. As guuraa jirti jechuudha. Kana hunda wanni isiin godhu jirtuuf muddamteeti. Muddamtu malee gaalli albaa jedha. Muddamu malee gaalli albaa jedha. Soo saniifu Oromootiyya wanniin isinii dhaamuu ture dhufe ifirraa eega warra dur sabboontota isin jettan warra maarre isin jettan laal amma OMN irra waan deemu jiru. Isaayyaasiitu maarre je Isaayyaasii miixirqisho je jaaniiti ololan taane oofu jiranii jechuudha. Isaayyaas kadheen gadda dhaqee qubeellaatti kaa'ate fannoo kadheen gadda dhaqee jaare ka gartee khilaash gurraacha kenneef ka fannoon akka hidhattu akka gartee Oromoo irratti gartee isin daangaa Oromiyaa cabsitee seentu ka godhe Jawaar Mohammadii miti jechuudha. Sabboonummaan gartee Oromoo xiqqeessiti jedhee warra soddatti namni gartee sabboonummaa Oromoo gad xiqqeesse. Namni sabboonummaa Oromoo gabbuuse. Namni Oromoo if tuffachiise. Akka sabni kun tuffatamu, sabni guddaan akka buqqa'u, akka gartee dhumu ka godhe Jawaar Mohammadii miti jechuudha. Namichumarra isin fannoo raayinaa, maarree raayinaa jee faarsee bulaan haarayni yookaan mufattoonni kun iyyu jiru kana jechuudha. Namoonni kun gartee mufannaa waan qabaniif mufattoonni kun wanni isaan hin goone dhagaan isaan garangalchin hin jiru jechuudha. Ummanni keenya dammaqinaan firraa eegu qaba. Amma duullee haaraa eebbanamuu deema. Warra isin sabboontota jettanii yaaddanii namoota 60 warri amma dhuftan irraan isinii deebi'a. Namoota 60 Jeneraal Abbabaa Garasuutii fi Haayiluu Gonfaa leenjisan qeeroo kaleessa fuula dura dhaabbattee dhagaa wanta godhuu turte. Amma abaluus garagale, way abaluus miitirqishoo ta'ee jettanii burjaajiin isin qabachuu malchiisa. Tanaafiin oduu keeysoo qabadhee isinii dhufee. Oduu keeysoo qabadhee isinii dhufee. Bu'aa takka wanni isaan gartee taran osoo gartee guutuun keenya kaanee namicha kana bira dhaabbannee namichi kun ifiif if dhaye. Nama ifiif dhaye baraaruun hin danda'amtu. Sigale. Nama ifiif dhaye baraaruun hin danda'amtu. Sigale. Siyaasaa keessatti yoo abbaan if dhaye. Sigale. Marmeela udaanii keessa cubulukuma jaha amma duraan isinii himen. Hoggii nuti arra tanaaf jaa jennee gartee udaan kanarraa xiqqoo wanta goonee fish goone inni duru marmeela udaanitti deebi'e amma duraan isiniin jedhe. Maaliif siyaasaan isaa ajooyitee tortortee bosobostee jirti jechuudha. Namni siyaasaan kufnaan bu'aan inni qabu hin jiru jechuudha. Sigale.
kana hayyoonni already duruu bira kutaniiti gartee eeysa jirra maalirra jirra maaltutti aanarra jira malee namni waa'ee kanaa xumuree jira. Wanni na nama dhufeef hanga dubbiin as baatutti faarsee bulaan haarayni yookaan mufattoonni kun warra dheengadda gartee waliin qabsaa'u turtan warra waliin gartee isaan naggaada isaanii jiran egaa isin qabsoo jiran isiniif fakkaate sigale anamma nama isin gootitti teenya maarree teenya jettan qaalittii biyyi jirtu san humnati kaa isii 50-50 dalaydii jechuun mootummaa fi 50 mormitootaa fi 50 sigale qeyroo meeqatan isin isifteen beekan information kennite an paartiisan keessaan ture jechuudha isin ammoo gootitti teenya maarree teenya jettanii asirra haattanii deemtanii jechuudha sigale warroottan kun hundinuu walit dabalamanii osoo dhufanii namicha kana baraaruun hin danda'amtu garuu gartee namni dinniina dhagaheen aamuu jette Oromoon warra dheengadda gartee qabsoo tana fuula dura ture hundaatu gartee har'a Jaawar dura dhaabbachuu jira Taayyee dura dhaabbachuu jira Kaabbutaa dura dhaabbachuu jira jarri kun maraatee jira maarree jettaniin burjaajeena waan ajaa'ibaa as deemu jiraan siin jedhe nama 60 leenjise kale Jeneraal Abbabaa Garasuu Jeneraal Haayiluu Gonfaatu leenjise Adaamatti qeyroo warra gartee durataa warra gartee dura mul'achuu ture maalayni waan hin goone hin qabu please maalayni jannataa siif bita azaabaa siif bitanii beeytaa maalayni waan siin goone hin qabu sigale jarri maallaqa qabaa irra dhangalaaseeti ijoollee gartee duraan wanna taate tana garaa goggogee tana garaa jiiseeti ijoollee hunda kararratti Jaawar dura dhaabbadhaa jedhanii as baasu sadarkaa gartee hiriira irra yaamutti qophaa'u jiranii jechuudha sigale saniifuu ummanni keenya gartee burjaajawuun qabdanii jechuudha ajandaan isaan qabatanii dhufuu deeman maali ajandaan isaan qabatanii dhufan amma rakkoonni jirti eeni jirti jechuu yaan rakkoo tana duuba eenyu wajji furanna fannoo wajji furanna eeltiraa wajji furanna TPLF wajji furanna Oromoon Oromoo wajji furachuu qabdi hanga aabaa'oo gullallee Daawit Ibsaatiin baatutti namni bitamee jira an siifiin hima yaa Oromoo wallahi billahi tallahi bitamee jira namni akkas jaanii ta'as ba'u yaa rakkoonni jirti eeni jirti rakkoo ati haasoitu hunda amanuuf yaanii jechuudha amma amanaa jaanii ni shaytaantichi gartee wanta itti kennee jira jechuudha rakkoonni jirti eeni jirti jaa amanaa akka onneen ummata gad qabbanooytu akka ummanni gurra isinii kennee isin dhageeffatu hay rakkoonni jirti jee eeni jirti jee saniifuu gartee mee nama kana haa dhageeffannu haqa dubbachuu deemaa jee akka namni gurra isinii kennu rakkoo amanaa jaaniitti gartee warroottan leenjii kennaniin itti kennanii jechuudha amma barruu isaaniitiif laayifii isaanii guutuu arkuuf teessa waan inni amma dura isinii haasa'u kan eeni jirtii sigale duuba fannoo wajji furanna miitirkishoo wajji furanna ja'aati gartee ummata burjaajeessa maal godha gartee kanaan akka gartee namni burjaajee Jaawar Mahammad afaan hay jarri dheengadda duyda backbone lafee duydaa Jaawaree tureewutti garagaleemi maarreemi jee akka namni gartee cinqamu rakkatu godha jaaniiti gartee baay'inni guddaan ramadamee jira jechuudha mee fannoon tun eenyu abbaan fannoo eenyume dursa tana halaalu yoo tana hubanne shawwadamurraayif baraarraa jechuudha namni shaabiyaa afeeree akka lammii isaa fittu akka lammii isaa gudeeddu akka daangaa Itoophiyaa cabsitu akka daangaan Itoophiyaa sarbamu namni godhe eenyu Jaawar Mahammad Taayyee Dandayaati ana joollee arra Jaawar jala dhaabbattee abadan Jaawar haqarra jira jettu sana dukkana keessa dhaabbattee sigale tana namni dheengadda fannoon barboo fannoon hanga arraa bar shoorarkeessummaan waraana adda bilisummaa Oromoo irratti paarlamaa Itoophiyaatiin TPLF fi waraana adda bilisummaa Oromoo irratti lallabame fannoo irratti lallabamne bar fannoon shoorarkeessummaa keessan seenneen beeytu maaliif dhaaba isaatii jechuudha soddaa isaatii jechuudha
Daani'eel Kibiretii jechuudha. Zinnaash Taayyaachootii jechuudha. Sigale. Fannoon qaama isaati qaama isaa akkamiin shoorarkeessa jaane. Sigale. Mee Isaayyaas Oromoo jibbaa. Isaayyaas Oromoon fedhuu amma wanni deemu jiru tana. Isaayyaas wanni inni jee wanni kun Oromoo jetti mootummaa Oromoo jettee fi amti garuu Oromoo bakka hin buutu jee. Dhugaadha Oromoo bakka hin buutu. Oromoon saba. Mootummaa Oromooti jedhan. Oromoon saba akkamiin mootummaa qabaata? Galee paartii PP'ti ta aangoo qabdu malee Oromoo maaltu aangoo qaba? Galee Oromoo bakka hin buutu jenni. Galee mee Isaayyaas gaafa Isaayyaas yaamee mari'atuun Oromoon mari'ate namni kun. Mee Oromoon mari'ate. Yaa Oromoo mootummaan tun teessanii Isaayyaasiin hin mari'achuu deema. Yaa qeeroo isiniitu kursii tanan nu fide Isaayyaasiin hin mari'achuu deema. Arrammoo qeeroo khayiti maarree eegi jechuu jiranii jechuudha. Gaafa dhaqu maaliif qeeroo mari'achuuf hin deema. Isaayyaas biraan dhaquu deema maaliif hin jiin. Sigale. Mee sanitti dhiisi. Isaayyaas Oromoo jibba Abiyyi Oromoodha Oromoo jaalata. Mee waan takka seenaa Oromoo keessatti tan Abiyyi dalaginaa hime. Isaayyaasiitu Aduwaa jaare Finfinnee dhufe. Isaayyaasiin Minilik boollaa kaasee haasoysiise. Isaayyaasiitu Oromoo kilaasteraan Oromiyaa cicciree Wallagga kophaa maarreen kophaa jee kilaasteraan osoo waboon Rabbi galanni haa ga'u. Sigale waboo fi Rabbiif galanni haa ga'u osoo ijoollee wabootu ciniinnattee dura dhaabbachuu baatte. Sigale dura dhaabbachuu baatte. Oromiyaa duru kilaastara shanii ciccire. Isaayyaasiitu sabboonummaan Oromoo biyya diidijee. Akkana ji Isaayyaasii jeeni. Isaayyaasiitu seenaan Oromoo seenaa qeenxeeti. Calii calanqoo gartee seenaa manaamaa. Abjuudha akkanumatti haasawanii aanoleen manaamaa Isaayyaasii jee. Fiqaatu tasammatti ajaja kennee Fiqaatu tasammaa barsiisota hunda walitti qabee seenaan qeenxee biyya diidii. Seenaan Oromoo biyya diidii jechuun turre. Sigale. Mootummaan irraati mootummaa Oromooti Isaayyaas irraa eeguu qabna. Isaayyaas Oromoo dhaadatee maarreen Oromoo dhaadatee. Hay. Isaayyaasii Oromoo buqqise. Isaayyaasii Oromoo gudeechise ama torba. Meenaa hime. Gaafa qubeellaa waliin kaatan saniis Oromoon gartee maal keessa harkatte meenaa hime. Arra gaafa qubeellaa walirraa baafataniis Oromoon maal keessa dhabdi. Naatiin jechuu ummanni keenya dammaqee if ilaalu. Mee waan kanarraa maaliin harkadhe jee if ilaalu. Gaafa fannoon dheengadda dhaabbattee Oromoo kallacha dhooytu. Morma Oromiyaa keessa seentee murtee deemtuun. Miliyoona 200 ol gaafa gartee Shimallisiin baadhatee Shimallisiin ergee warra soddaa ziyaarsisee fannoon akka jaaramtu godhu Isaayyaasii godhe. Sigale. Haga amma paarlamaa Itoophiyaa Isaayyaasii harkaa qabaa kan gartee fannoo irratti shoorarkeessummaa labsin kan waraana bilisummaa Oromoo irra shoorarkeessummaa labse. Sigale. Waraana bilisummaa Oromoo irra shoorarkeessummaa labseeti. Sigale. Waraana bilisummaa takka ergadhu. Yaala siifiin kenna. Waraana bilisummaa Oromoo irratti shoorarkeessummaa labseeti. Sigale. Mee kana hunda Isaayyaasii godhemoo eenyu godhe.
Isaayyaasii godhe moo eenyu godhe? Si erge qabadhu jaal. Soo saniifuu ummanni keenya. Yoo yaa kalam. Halo. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome. Yaada kee kana irratti beektaa anillee ni yaada tokko kennachuu barbaada. Sagalee kiyya dhagahamami? Sagaleen sirriitti dhagahama. Beektaa wallisaan Oromoodhaa maal jedhe beektaa? Oromoon guuza namaan barbaaddu gargaarsa namaallee hin barbaaddu. Gargaarsa namaatiin miti kabilisoomnee har'aallee as geenye. Uummanni Oromoo sabaaf sabalammoota Itoophiyaa keessa jiraniif fakkeenya ta'e. Qeerroo jala argee faannoo maqaa jedhu baafate. Qeerroo jala argee Guraageen Sidaaman hundi isaanii maqaa baafatan. Oromoo uummata naamusa qabu, uummata kabaja qabu, uummata akkatti qabsaanillee beeku. Oromoo qabsaa'uuf barsiisaan isaan barbaachisu. Barsiistonni keenya ammoo akka Jaarraa Abbaa Gadaa fa'aa, Waaqoo Guutuu fa'aa, akka Hayilee Fiidaa fa'aa gootota hedduu qabna Oromoo si galee miti. Akka Jaawarmaa ammaffaa hin sodaatin boo akka Jaawarmaa ammaffaa ji ka uummata rafe kaasee wanta dura dhaabe xiyyitii dura dhaabee nama lubbuu kennisiise. Nama lubbuu kennisiisuun beeki dandeettii guddaa si beeksise. Laal Jawaar Mahammad jechuun wallahi amma ijoollee warra amma faarsee bulaa kanaan maqaa silaa maqaan Jawaar afaan isaaniitiin maqaa yaamamuu miti. Maaliif yoo kan jenaan jettu taate yaadigi agas gahu waggaa 50 Itoophiyaa bulcha ka jedhan yeroo gabaabaa keessatti harka kennachiise qabsoo sana adda durummaa kan hoogganaa ture ka gahee leencaa qabu Jawaar Mahammad kun gaafii takkaallee qabu warmamii takkaallee mee opiniyoon takkitti qabsoo Oromoo irratti wareegamte natti karaa cuftee haa ta'uuti cuftee takka nama tokko naa himaa nama tokko opiniyooma keessaa ka aarsaa kaffale ka wareegama kaffale ka gartee sirna kana dura dhaabbatee wareegama kaffale nama tokko naa himuu hin dandeettu jechuudha. Garuu kan dhibbatti afaan guuttadhee dubbadhu Jawaar goota akkamii akka ta'e nama tarsiimoo akka ta'e nama gartee Itoophiyaa keessatti odoo lubbuun jiru onnee sabaaf sablammootaa keessatti siidaa ijaarrate hayyuu qabsaa beekaa sirni gaanfi Afrikaa guutuun itti amanuuf sodaatu Jawaar Mahammad kun mamii takka gaafii takka qabu kana Oromoo osoo hin ta'in Amaarri sirriitti isa beeka Tigireen Shaabiyaan walaa Dabuubii guutuun sabaaf sablammii guutuun Jawaariin hin beekeen hokkate. Jawaar xiqqeessuu fi Jawaar salphisuudhaaf yoo ka dhufan taate ittillee milkaan wanni amma isaan cinqee maalidha bara ajandaan laale wanni isaan cinqee kokkee isaan qabe maali? Gaafa qubee walitti kaanillee Jawaar faan maal jedhanii gorsan abiyyiin qubee walitti kaa'uun hin jarjarina. Kaafunaasi ammallee yaadadha jecha Jawaar. Wallahi Jawaar gaafas maal hariiroo tana hariiroo biyyaa godhaa malee hariiroo nama lamaaniin godhinaa jeen Jawaar. Perfect. Kanarra si dabaluu deemaa bara ammallee gorsa abiyyi Jawaarin gorsa isinitti malaan hunda keessanuu gurra banadha. Maal jedhu jalqaba qaama biraa of jalatti akka si kabajeessu wajjin jiraatu gochuuf jalqaba mana kee qulqulleessi jedhee laal. Mana kee qulqulleessi jechuun waba wajjin rakkoo jirtu furadhu, kaafoo wajjin furadhu, abaa wajjin furadhu. Gaafa gartee ibidda mana keetitti qabatee jiru ofirra dhaamsitee bishaan itti naqxee bakka gubate san suphitee tolchitee booda abbaa barbaadde humna gahaa uummanni Oromoo Mallas Zeenaawii maal jedhe Oromoo